Dhihoo fagoo kaabaa kibbaa bahaa dhiyaate sanii kanneen reediyoo HM dhaggeeffattan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo ashamaa harka fuunee har'a guyyaan eebila 16 barri 2023 oduu arraa qabannee dhiyaanneerra hanga dhumaatti nu faana tura. Chaanaalii reediyoo HM sabiskiraayib laayikii sheer godhuu hin dagatinaan dhaamsa keenyam. Gara oduutti hin dabra. Waraanni Suudaan buufataalee waajjira muummee humnoota deeggarsaa saffisaa naannolee torba keessa jiran to'achuu isaa beekse. Humni deeggarsaa saffisaa Suudaan helikoopterii Apache jedhamu kaartuum keessatti kuffisuu isaa beeksise. Humni deeggarsaa saffisaa kun akkasumas waraana Suudaan waliin Niyaalaa yookiin kibba Daarfuur akkasumas koopereeshinii injiinaroota Omdurmaan kaartuum keessatti lola erga godhanii booda pirezidaantummaa kutaa waraanaa miila 16ffaa fudhachuu isaanii ibsaniiru. Kanaan dura waraanni Suudaan buufataalee fi waajjira muummee humnoota deeggarsa saffisaa naannolee torba keessa jiran irratti humna isaa to'achuu beeksisee ture. Raayyaan ittisa biyyaa ibsa feesbuukii irratti maxxansiin akka jedhetti humnoonni kun buufataalee fi waajjira muummee humnoota deeggarsa saffisaa poortii Suudaan kasalaa fi gedaaree fi daamees koostii fi kaadugulii to'achuu isaanii ibseera. Ajajaan raayyaa ittisa biyyaa deeggarsa saffisaa Mahammad Hamdok fi itti gaafatamaa mana marii abbaa biyyummaa Abdullaa Fattaa Al-Burhaaniin dubbataniiru. Ibsicha itti dabaluudhaan miseensonni humnoota deeggarsaa meeshaalee fi konkolaataa isaanii hunda dhiisanii bakkeewwan sanarraa baqachuu isaanii ibseera. Kanaan dura waraanni kun buufata guddaa humnoota deeggarsa saffisaa karaarii yookiin jabal sarkab Omdurmaan keessatti argamu to'achuu isaa ibseera. Ibsa lammaffaa akka ibsetti kutaa waraana miila 4ffaan raayyaa ittisa biyyaa yookiin damaaziiniin humnoota deeggarsa saffisaa fi finciltoota irraa laandi kiroosarii 35 fi meeshaa waraanaa fi meeshaalee isaanii hunda waliin akka fuudhe ibseera. Waraanni Suudaan yookiin RSF waajjira muummee ajajaa waliigalaa kamiyyuu akka hin to'anne haaleera. Raayyaan ittisa biyyaa ibsa biraa feesbuukii irratti maxxansee baaseen milishaan finciltoota waajjira muummee ajajaa waliigalaa kamiyyuu fudhateera yookiin itti dhiyaachuu qofa jechuun dhugaa hin jiru jechuun dubbateera. Itti dabaluunis abiddi masaraa humna lafaa keessatti ka'e walitti bu'iinsa ganama mudateen kan ka'e yoo ta'u to'annoo jala kan oole yoo ta'u namni miidhame akka hin jirre himaniiru. Akka riippoortarri Al Arabiyaa fi Al Hadas jedhanitti du'a sadarkaa olaanaa waraana keessattii fi deeggarsa ariifata hanga wiixata ganamaatti raawwatame keessaa ajjeechaa ajajaa damee Daarfuur kaabaa deeggarsa ariifataa kanaan ajjeechaan ajajaa seektara Daarfuur lixaa deeggarsa ariifachiisaadha. Ajjeechaa ajajaa humna ajajaa waliigalaa waraana Suudaan akkasumas ajjeechaa ajajaa buufata raayyaa ittisa biyyaa Jabal Awulii gama biraatiin humni deeggara saffisaa ajajoota humnaa isaa lamaan Daarfuur kaabaa fi dhihaatti ajjeefamuu isaa haaleera. Humni deeggara saffisaa ajaja waliigalaa keessatti masaraa humna galaanaa to'achuu isaanii ibse. Kaleessa waajjirri muummee ajajaa waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa fi navigeeshinii qilleensa guutuu Suudaan keessatti to'achuu akkasumas waajjira muummee abbaa taayitaa waliigalaa reediyoo fi televizyiinii to'achuu isaa ibse. Lolli waraana Suudaanii fi humnoota deeggarsa saffisaa gidduutti guyyaa lammaffaaf walitti aansuun itti fufee kan jiru yoo ta'u kunis gamnoonni gamoota lamaaniinuu dhukaasa dhaabuuf dhiibbaan dipiloomaasii dabalaa dhufus diinummaa xumuruudhaaf qophii akka hin taane agarsiisa. Dhaabbanni haakimoota bakka bu'uudhaan tokko akka dubbatetti walitti bu'iinsa kanaan yoo xiqqaate namoonni nagaa 56 akka ajjeefaman humnoota wal dorgoman keessaa lubbuun namoota hedduu 10 kuma kunnaan lakkaa'amu ta'an akka du'an amanam. Sinadee keetiin yookiin dooktara Suudaan namoota nagaa fi loltoota dabalatee namoota madaa'an gara 600 ta'u ibseera. Walitti bu'iinsi kun kan uumame gara wal dhabdee raayyaa ittisa biyyaa Abdullaa Hamdookiin durfamuu fi michuu isaa ta'ee fi morkataa isaa kan ta'e Burhaan hoogganaa humnoota deeggarsa saffisaa gidduutti ji'ootaaf hammaataa dhufee booda. Wal dhabdeen kun biyyattii gara ce'umsa yeroo gabaabaa daandii irraa maqe gara dimokiraasiitti deebisuudhaaf dhaabbilee siyaasaa waliin waliigaltee irra ga'u harkifateera. Qondaalli waraanaa Suudaan tokko ibsa addaa chaanaalii Al Arabiyaa fi Al Hadisii wiixata darbe kennaniin lola RSF fi injifachuuf guyyoota fudhachuu akka danda'u ibse. Gidduu kana dhaabbanni dipiloomaasii waan ijaaramaa jiru fakkaataa ture. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa barreessaa muummicha dhaabbata mootummoota gamtoomanii qindeessaan imaammata alaa gamtaa Awurooppaa pirezidaantii liigii Arabaa fi dura ta'an koomishinii gamtaa Afrikaa dabalatee dipiloomaatonni olaanoon gareewwan lamaan lola kana akka dhaaban
dhaamaniiruun. Ministeerri Suudii Arabiyaa, Arab Emireetii fi Qatar dhukaasa dhaabuu fi paartileen kunniin gara mariitti akka deebi'anis gaafataniiruun. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooniyoo Bilinkan, ministeerri dhimma alaa Suudii Arabiyaa, Arab Emireetii fi waliin mari'achuu isaanii dubbataniiruun. Itti dabaluunaanis ibsa wiixata ganama kennaniin qaamoleen haalduree tokko malee diinummaa hatattamaa xumuruudhaan barbaachisaa ta'uu isaa walii galleerra jedhani. Waldhabdeen yeroo dhiyoo asitti uumame arriessii fi Abdallaa Hamdook durfamu akkamitti humna waraanaa keessatti akka makamu akkasumas abbaan taayitaa kam adeemsa kana to'achuu akka qabu irratti waliigaltee dhabuu irraa kan madde jedhani. Ida'amuuniin yookiin waliigalteen ceequmsa Suudaan gareewwan siyaasaa waliin hin mallatteeffamneef haal duree tahee mul'ate. Waliigaltee haaraan hidhamtoota jijjiiruun hojjettoota waraanaa 130 gara Ukureenitti deebiseera. Guyyoota muraasa darban keessatti sadarkaa hedduudhaan kan raawwatame jijjiirraa kanaan lammiileen Raashiyaa meeqa jijjiiraman akka deebi'an ifa himiti jedhama. Hidhamtoonni Ukureen erga gara biyya isaaniitti deebi'anii booda waliigalteen haaraan hidhamtoota jijjiiruun hojjettoota waraanaa 130 gara Ukureenitti deebiseera. Qondaalli olaanaan pirezidaantii Ukureen wiixata darbe akka jedhanitti hidhamtoonni Ukureen 130 gadhiifamanii gara biyyaatti deebi'aniiru jedhama. Ayyaana Faasikaa sababeeffachuun hidhamtoota jijjiirraa guddaa kan kiristaanaa Ortodoksii wiixata kabajan humnoonni Ukureenii fi Raashiyaa waraana ji'oota 14 dura eegalee kana keessatti yeroo baay'ee hidhamtoota wal jijjiiruun geggeessaniiru. Raashiyaan lafa bal'aa baha fi kibba Ukureen to'atu isii beeksifte. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota chaanaalii keenya sheer, laayik, sabiskiraayib godhuun hin dagatinaan dhaamsa keenyaa galatoomaa.